Ati waan kee maato salaamalleen jettu loiloo illallah. Tumami gurra irraa muruudha. Tumanii gurra irraa muruudha. Amiin sheeka. Simatu jedhe. Maaliin si gahe? Wanti inni si gahe maa inni rabbu maali? Hayyee maal irratti tuman jedhamee Amin anatti himi. Walaa asirra intalti wayii meeshaa naafuu dhiyatteen jedhanii meeshaa naafuu dhiyattee itti dawwalteedha. Meeshaa wayii xalabaa wayii qabaa maaliidha achi bakka kana dhagiitti meeshaa naafuu dhiyatteen jedhan. Asirraa lolii Yaa baay'ee. Rabbi lafarraa fixeeti mataa kiyyarraa yoo jalqabi. Fokkattu tanni. Faatee dabartaa abdiin jiru. Meeshaa Binti meeshaa kan beektan. Binti Islaamiitti Rabbi darbee bara warabbal kaaba. Binti akkan fiyaa tana fa'a. Sagalee bareechina. Sagalee mul'an. Salaamu alaikum. Sheeka dhaqee naafuu dhibee. Hayyee achi booda Achiin eegasii gamarree mana inni dhaqe sanatti achitti ol harkisanii dhukkee irraa kaasan jedhan. eebatee ani haatuma bakka isaa. Eenyu amma namni meeshaa namaa fuudhu jettee meeshaa latti bitanii makiinaa ofii keessa taa'ee eega malee kilaasii nama malkaa seenaa waluma. Kanaa makiina keessatti marsanii dhuman kaa. Bilookii keessatti namni ijoollee tumuu hin danda'an nama guddaa miti. Namni dachiin marti ilma namaati. Batoo hin jiru katamaa jira namichi. Oseen jedhuun naan hira jedhuun ni doola. Binti matanatti ardiin jetteeti. Fakkeenyaaf inni bakkeen itti ergite sunuyyuu durumaa qopheessanii waamanii beekati yommuu waamtuyyuu. Iddoo akkanaa nama jiraati iddoo akkasiisan dhaqii meeshaa naafuu dhiyetti. Seegalee? Yookaan namni asirra waliin beeku. Meeshaa gabbuusii jedhaan kan meeshaa gabbuusii mana ala jiraa dhufe jedhaan. Oseen Sana Rabbi haa dabarsu duniyaarraa wallaa mataa kiyyarraa yoo jalqabe. Oseen dhuma afaa dhoydee deemta fa'eetti. Chiin oseen nagawuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkamiin yaadda? Qajeelaa waan akkasii nutti himaa kunoo shamarran Laakki ani akkas naan hin jenne namni. Shuufi ani homaa tafsiira. Firee waan inni haasa'u rasaas bakka dubbiin dhuguma garasaasa hin jire wallaala kijibu inni kalaas. Tu eegate kamuu kiyyaa garaan nyaate amma kunoo natti dhagama. Ati kooyi ati ilaali ansi jammar waan tokko godmalee naasa'u irraa akkanumaan ajanda jedhe sii galte. Ani waan beekaa yeroo sadii natti deebi'ee haasu waa'een isaa yeroo sadii qabatamatti harka wajjin qabee bilbileen makiina isaa maaliif jalaa garagalchitan jedhee ijoollee bilbilee illee fayyaan qabdu waan isaan gaafattu naan jetti ijoollee isaa fadhisee taa makiina achuma dhaabatti suuraa kaasee erga. Namni akkanaa kun dhamanamu namni akkanaatiif namni yeroo baay'ee piraankii baay'isu kun hin amanamu. Lakkoofsa isaa kennaa sirraa dawwallaa nu qabuu baata. Dhageeffadhu kaa makiina isaa bakkisiin dhaabattu. Ajjananiitiin ol galfatanii. Amin yoo galfatan osoo si utaateen dhayitaa miidhaa jettee. Rasaasa dhuguma dubbilee dambaase eessatti waamne kootti mi'a seen rasaasa. Adaakalee kanaaf asii dhabeen katamaa keessa zoraa buleen hin jiru banna. Kolbita. Amiina tuyyuu osoo si waamanii amma ammuma kana iyyuu osoo si waamne kanuma dhageettee ma dhufta. Takka of duuba laaltu wayna tuman illeette. Faatee tan sheeytaana beeyta miskiin itti fakkaattee baarakallaahu fiikum ustaaz jettiin beeyta inni fayyaalessi dhugama seedha kaka baatee fidaafi. Wallaa isaa miti ani dhagu anam isaa sheekaa kanaa miti. Anummaan dubartiin naamtee itti ol seenu mana si. Sudishaawus sobini. Sonseeka. Sonseeka reefu jedhee sudishaa. Sila yoo mani baay'atee si waraabee biyyoo waraabee gasi dhiisee gamoo qabdaadha. Mani waraabee gasi dhiisee. Sudishaa.
Wah, bicara masih bira. Wallahi indaku. Baganna ini amin. Waita juga. Indah aku ya sama jadi kan. Oh, kami indah aku ya temi nu amin. Wallahi namni dhabu wallahi kalayet. Namni dhabu. Yeroo Bari badengan fayyaale isaa waita jennu lafa amma osoo nama garii taate nama sharrii qabu taate wallahi indaku garuu inni oma jedhanitu isaa dhugaadha. Yoo arrabsanillee homa namni dhugaan isa jibbusu amma namni tokko tokko isa arrabsu inni haqa jeeluuf fa'a isa arrabsan malee jibbaafi miti. Inni ammoo bifa jibbaatti fakkaate faallaa nama sanii dalagasii galee. Laa Oromoon nama maraachitee asuu dhugaa dubbachuudhaaf. Koomentii maan isaaniitiif warrabni jala deemanii arrabsan bira waan seenee la ilaha illallah. Deem Oromiyaa jettu tuni maal taatan namichi mataan qabu jetti. sun qabdu mataa qubee afaan Oromoo sirreessi dur. Raatu. Maa mataan kun irra jiru maa inni jawwaala maqawannaa godhate. Waa keetiin deemee Saudii dhaqe. angkat yang mau ke Mariamu, angkat yang mau ke sini lu teme, tigis. Maal angkat? Ini angkat. Wallahi, nangkat wallahi. Kemarin jadi-jalan Wah, miskin oh, nakal. Iya, jarak iya. Sudah siya kasi biyen nyaata soalnya jirtu ini tuh mami tuh bintu dhugaa taate. Ini sudah mahal, sekarang tuh udah dulu. Para ni kanal ibe yo kan aku no king mi. Kita tikawani. Kita tikawani. La ilaha illallah. Amin. Itu tiga banyak dah. Kita yang sama tempo. Pero aja lah kan dengan kata Sekarang mata. kita jadi kah? Berkadir siya Abdul Kadir. Jir kumat. Untuk kadir ya. Abdul Kadir ya sana, Kadir. La sana tu jalabal desa sama. Baraka sidi gadu inayat ana famina tunduran sene. Nama takka gasti yoo seenan isii waan takkan jettuun heloo malee namni akkasi dadhabee baya. Amina tuh. Amma ini kira rabbi no ala rame. Wallahi. Alhamdulillah ya tauban ya mah. Ana ga taubat. Dalam dulu itani aude nami tusani ka hello ya dosan hello nani. Bari arsi bicha sen stan jedhe gandummaa sirra haasaya namni kamal gandummaa qaba haa jedhanii fi wallahi lazim. Amma Rabbi Wala ya jara jettanii artisti jettan yaa waylukum wallahi. Ya Rabbi la ya inatu. Ela kuno kana mire muktari kana. Muktar olde bime se jamne. Mukhtar birazari kehte. De biya dim. Artistiin kennan. Maza raja du baba ya kan ikude. Tani nama isa tume kana gaya hin qabne wallahi lazim waan barbaade haa godhu khalaas. Beekee godhaa nama Mukhtar Seen godhaa taate. Mukhtar kau deh memang kerja di mana? Wallahi. Tengo du ega. No, ini agak senyum ya Mukhtar wang kamu sama saja lah. Mukhtar lah buat. Asolar kisine. Asolar kis. Mukhtar ya gua tuh kah? Den. Maanu fakkaata rifannee tu mas jecha kana dhagaa urra jennee qasii baafne bar. Amma arsiin tokko ma. Mukhtar nomor tu arsi ma Muhtaro. Namichi tumamin ini kuma panta desa jiramo usun tumamin phone itu lisi. Gua lagi sama saya ini mah jabatin. Ya sudah cara kita. Tumamu isa tu akata itu magara jabir ustara lenjir. Magara jawab bulti kawan kan kawan isi lo syarbi lawan magara jawab sih. Warra itu siasa bisa. Kumagat sana ada siasa bisa. Mana ila ciri gandu batamani sura makasi ya kumagot. Sura mata ko cakasa ya dijire mucat. Sabara yo itu sabara nak ni sabara sendiri mau sabara ni kena ke diri bicara ta. Anjir sudah ada. Mana tu? Ini cisa monta ada Muktar. Pindah ke rel. Ini cisa monta. Dulu dia mau rasa Magara jabir sudah pintar. Saya hidup kuat cisa jeramo. Tae hasa selain naga semua.
Alga marra ciisaa magaalaa apa manishaa guddaadha. Magaalaa bira gadi karuu. Magaalaa diimaa moo gurraacha? Magaalaa beeytaan. Ani dhugumatti illee waan kana karaa. Isaan keessan beekanii bara isaan Muktaara jennaan inni bara immoo kan dhagee nama biraa. Ayyee dhaggeeffadhu kaa Muktaar. Magaalaa sun diimaa moo gurraacha? Nutti meedhii nabaleessiteeti. Diimaa gurraacha malee ta'e. Sudah diabanan gadi kau negara sisa ternyata. Yoo diimaa ta'e hin tumame jechuudha. Yoo gurraacha ta'e raafuu hidha qaba. Wallahi kalladina. Anak bicara isa dukuk sate garam. Ya nara. Muktaar wayi daabboo nyaataa jiran keessatti magaalaa keessatti daabboo nyaataa. Wallahi hojii keessa nyaata. Daabboo makaarra nyaata wanti nyaatanii. Daabboo galgalaan nyaatanii ganama nyaatan malee kursi makkii arsii tajaajilu tu. Moga Rabbi namuma isatu mesan koradhee dagaagu. Humnan jirreen ka'ee makkaan deema. Maaltu magaalaa keessaa gabba'u nama dhurga namni miidhame tokko nama bira taa'ee Hin miidhame xilaan isaa. Namni afurii shantu achi jiraati yoo xiqqaate nama sadii nyaatanii. namni sadii afur kuni isa biratti waa godhanii namni lama isa bira waa godhaa nama kan. Muktario. Muktari budaa nyaatin ala jagas. Muktaari ayyaa dhaga'ee lasitti himna. Namichi hin miidhaman jedhe isheen hin miidhaman jedhe namni miidhe ammootiyyuu warruma qara wal gurumeessisan isii galtee namni isa miidhe duwwaa dubbachuu jechuu yoo miidhamee jedhee namni yoo arge itti gammadaaf sitaara jala dhukate malee waan biraatiif miti inni sii galee. Wallahi kananillee sii fudhadha maali yoo jette. Yoo akkas Kana ta'u keessaa maal gooti yaa dhugaa keeti falmata. Dhageeffadhu kana ta'u namni tokko yoo nama bira seenee jedhe nama saditti mul'ata moo illee isa boy. Itti mul'ata. Ayyummaa mul'achuu didara akka namni waliin lolleef inni nama addaan eeguuf namni yoo dhiigi isaa arge beektaa waliin seenaa namni akka waliin fidneef haga fayyadamee dhokate. Ammallee miidiyaa irra oofaniif saniif dhokate magaalaa duubatti malee waan birii. Ammoo ta'an jalaa jiru Muktaar. Shamarran ol seenti magaalaa keessa dhiirri seentu maali wanni kun rakkoon jiru maali nama garagaratti maal haala. Wallahi alim beekan ijoolleen dhayitee biraazarii obboleessa kiyyaa abboo kana keetti. Yoo tajaajila teenallee jala jirtan isaala warri shamarranii immoo alaatu akkasumatti ijaaba fedhe oloon duudhaan booroo maal rakkoon. Ani maal beeka doktorri takka gaadhaa dhaqeetiin wanna jedhaa lookshiina naa ergaa jettee ayuusuushii illee bira dhattee sukkuumteen beeku. Durba doktorri intalo dhaltuudha doktorri mura dhiira. Lookshiina naa ergaa hin dhaqa jettee garuu gaazexeessaa abdiin bira dhaqee. Dhalatti sukkuumaa jiranii dhageenya oduu mara. Sammaa fayyaa akkas taate. Ammaa fayyaa maaree dabalatti maashaallah. Daboo zanoolee sukkuumte. Ada mana kasarse bar taksi bicara kasarse wa takka wama dubba taksi kafale dage barabbo taksi kafale maali obboleessi illee isuma maala softaamina obboleessi sunillee isuma maali obboleessi maali taksi eenyu kafale ijoolleen bareessaa kaatee sodaatti taksi kafalte bar makiina ka jiru riyaadi ka jar halas waliin deemne bargana riyaadiin jirta ani ka jiru riyaadi jarri ka jirtu makka makiinaan qabda riyaadi makiina miiluma kiyya makiina isa miskin makka deebi Kala boroo nuti gizee deemnu sitti gorra lokeeshina kennu ergika. maal kalladdan abboonu qalditti Anjii mitireedha inee balbala sanatti irraa dhugamanii hin deemna. Inee bisna nuti on seensisanii immoo dho'isina suuraa isinii qaabne isinitti agarsiifna akka isaan jira. خلاص على حسابك يا رديمة هيا ناتو سندن دا مشورة
Wajib dia tak le. Andeemu barbaannaan hin deeme. Naan deemnaan. Siin sama gaafa hin deemaa boo. Salah. Jara nama dhugaa rabbii nama waa isin himeetiin bayaa beekee sa'aatii hirribaa kan gahee jira. Waktu apa yang mana dia? Dharaa dhugaa kabeeku rabbii alamaan wallaahi. Os seentee ijoollee dhugama wanni kun dhugaadha bar. Wallaahi billaahi isiniin jedhu dharaan. Bira dhaquun waan jiraat. Suuraa dhabuunis waan jiraat. Os seenanii gaawa dhumnee yaadette ijoolleen gaawa ajaa'ibaa kana jiratte ka. Yoo takkatti ooluttu sammuu firii si godhu. Ati motor awal mah ya ada tahu dua buah haye. Ayyaa wala raajifuu gaati maal oduu waan ijoolleen na himtee bari ijoolleen saa tokko kolfaannaa jettee bilaasha bichaa dhoofte naan jetti. Gaawatti bichaa buusanii kingi ka maali jaalatu suuraa tokko charraan fuudhin deebi'an. La ilo mali. Wallahi isin amma kallati kalladaadha. Ila kun hojii kingi kamaan dhufe ka biraattu banate moo? Ilo Nama biraatu tiktokii isaatiin deema. Tiktookii isaa maqaa isaatiin nama 5 jabbaneera abbo. Ati amma isarra dubbataa jirta moo isa wanni jedhaa jirta ammati amma dubbii gara dubbii kun nagaraatti adeemnu. Addiin isaa dhugaa taatu ammayyuu haa bayu garuu namichi kun dubbiin tun dhugaa ta'uuf ta'uu dhabuutu naa galuu dide maaliif naa galuu dide maa namatti mudhanneedhaan rakkoon biyya kabiraatiin. Maala gootaniif isin mul'ata ree silaa tumtanii sila akkana. Lammata tumtaniif immoo maaliif isin mul'ata baga isin dhokate iyyuu Oromoo guddaadha olla. Baga tumamee ka jedhu kana mi'ootu godhe amina. Laa maali wanni tumamuu hin jiru tumuullee miti beeytee. Haa dharaa taatu haa dhugaa taatu maa namatti mudhanne namni kun. Maaf deeysan. Maa mul'ata jennaa bar. Maali maal mudhanne maali daayyaa. Daayyaa maal mudhanne keessa dadhabee fiigu. Isin namni dhimma isarraa qabaa jedhaa baran dhugaa rabbiin takkaa isarratu namnummaan dhimma isarraa qabaa isumaa kana aslan tumaa meedhiisaa yoo tumamuyyuu baate uummanni jala deemee arrabsa amantaa islaamaa maqaa balleessitiranii maqaa amantaa islaamaa isatti kennanneenu isatti kennanne Amantaa islaamaa waa'ee amantaa islaamaatiis. Dhagaye amantaa islaamaa atis islaama anis islaama. Kaabaan rabbi inni jala taa'eetiin wanni daansiif itti sirba adda addaa oofu. Iddoo kabajamaa qabdu malee amantaa islaamaa wanni irraa buusullee hin jiru wanni dabaluuf illee hin jirtu. Tumta kaaba masan keessa dhaabate yoo inni sirbe tumaa jedha amantaan. Mee amantaa kee Tumiin jedhu kaa gorsi jedha malee tumiin jedhu an tumaa hin jenne ammas tumuun sirriidhaa miti fakkeenyaaf an haa tumamuu hin jedhu nama arrabnu tokko sirrii miti fakkeenyaaf. arrabni illee sirrii miti abaar sirree sirrii Inni nuu sanii ol arrabsamaa inni sanii ol nama arrabsamaa inni waan sin jedhu laallata. No. Yoo namni nama amma mucattiin deengadda laala ani kiristaana ta'ee Yesuus hin gabbaraa jette sababa maaliiti? Sababa uummata komantii jechuudha. Namni nama maraachee ka ufiiti barreeffamni mul'atu ka afaan isaa laala isinii galtee inni aaree barreeffama sallaalee dubbata. Kenna kun maa nama arrabsa nama jala deeme amantii Wallahi arrabni bar nama dhabuutu caala arraba nama arrabsu. bakka isaa bu'ii yoo ati mana banattee seete yoo si jala dhufee bakki isaa si arrabsi ati akkam taata? Rabbi dhiifadhee dhiise. Manni argine. Sabri maga Sirba qabdi kaabaa mashallah. jala dhaabbadhee abboo. Rabbi Sirba kaabaa jala dhaabbadhee. bari kaabaani. Kaabaa rabbii jala dhaabbadhee sirba. Namni inni kaabaa jala dhaabateef saniif Gaafa sammaan tumiin ka onnee qabdan. Gaafa sammaan tumiin. osoo tumame gaafuma inni achi keessatti osoo masgiinni Antuma isaa ittiin gammadu amma sila dhageeffadhu abiifti. Tumamuu isaa ani itti gammachuu hin qabu. Haa tumamus hin fedhu. Garuu ilaalchi isaa sirrii miti. An akka nama tokkooti. Ilaalchi isaa sirrii natti hin fakkaatu. bar sirrii hin jenne nulle Nama sirrii gorsaan miti dhaga'u. fakkaatuyyuu miti sirri mayeeti Gorfamuu qaba garuu nama gorsaan dhaga'u hin jedhe. Irraa Ilaalchi isaa gortee sirrii malee miti jedhe malee an tumamuun isaa. wallahi muslima tokko yoo balleesse hin gorsanii rabbi aayaa rabbi yoo beekan itti manii hadiisa itti manii qur'aana itti manii irra deddeebi'anii gorsan hin didaa miti bakka inni ooluu fi isumarraa fagaatan malee arrabsa.